Viidiyoo kana ilaaltee bira hin kutini. Viidiyoon kun keessattuu dargaggoota baay'een fayyada jedhee yaada. Dargaggoota akka kiyyaa jechuudha. Warroota kubbaa miilaa jaalatan keessattuu baay'ee gaariidha jedheetiin abdiin qaba. Maal yoo jettani har'a akkamitti yookiin kubbaa akkamitti hordoftan yeroo jettan kubbaa hordofuudhaaf hedduu isin fayyada. Keessattuu appilikeeshiniin kun egaa intarneetii qofa barbaada. Intarneetii keessan banatanii gara viidiyoo keessan daawwachuutti ceetan jechuudha. Hedduu isin fayyada. Kanaaf appilikeeshiniin kun maal yoo jettan Yaasin TVdha. Yaasin TV'n namoonni beekan namoonni hin beekne immoo egaa appilikeeshinii kana haala akka salphaatti argachuu hin danda'ani. Akkasuma isin gara pilaastoorii keessa hin jiru. Hin jiru jechuudha appilikeeshiniin kun. Kanaaf mee appilikeeshinii kana bilisaan akkamitti akka argachuu dandeettan isinitti hima. Kanaaf maatiin akkasuma immoo yuutuubii kee jalaa argattanii kanaaf appilikeeshinii kana gara barnoota keenyatti osoo hin deemin duraan dursee yuutuub chaanaalii kiyya Euroskills asumaan sabiskiraayib godhaa. Itti aansee Facebook peejii kiyya akkasuma follow gochuu hin irraanfatina. Mee gara barumsaatti osoo seeniin dura waa'ee aappii kanaa isin barsiisa. Aappiin kun Yaasin TV jedhama. Yaasin TV'n yeroo hedduu karaa akkasuma appilikeeshiniitiin kuwaasii takkaa kubbaa ittiin ilaaluudhaaf hedduu nutti tajaajila. Dargaggoonni yeroo baay'ee mana televezyiyoona deemaniitiin achitti hordofuu danda'anii akkasuma biyya keenya Itoophiyaa keessatti jechuudha. Kan hir'isuudhaaf immoo karaa moobaayil daataa fayyadamnee mana keenya ta'ee akkamitti akka hordofuu dandeenyu isinitti agarsiisa. Kun Yaasin TV jedhama. Namoonni hin beekne akka barataniif Yaasin TV jedhama. Kanaaf Yaasin TV'n pilaastoorii irra ta'ee akkasuma immoo Google Chrome keessatti argachuu hin dandeenyu. Kanaaf akkamitti akka argachuu dandeenyu isinitti hima. Garuu Google Chrome keessa ni jira, pilaastoorii keessa ni jira. Inni sun immoo isinii dalaguu hin danda'u jechuudha. Akka kanaatti isiniin dalaguu feekiidha waan ta'eef kanaaf ani orjinaal isaa isinitti agarsiisa. Kanaaf na faana turaa isiniin jedha. Tokkoffaa maal gootanii appilikeeshinii kana argachuudhaaf gara Google Chrome seenna. Google Chrome seenna irratti bakkee kana irratti liinkiin na bira jira. Liinkii san karaa telegiraamaatiin argachuu dandeettanii yuutuub chaanaalii diskiripshinii jala isinii ka'a. Kanaaf asirratti goona. Egaa akkatti liinkii kana jechuudha. Liinkii kana akkatti erga goone akkuma argitan liinkii kana irratti maal goona goona jechuudha. Liinkii kana irratti egaa goone maal goona egaa akkatti goone kallattii maal nuu baha jechuudha. Egaa akkanatti nuu bahee jira. Kun hunduu garuu Yaasin TVdha jedheetiin baha. Inni kun jedhu iyyuu malee orjinaalii keessa hin jiru jechuudha. Vaayirasiin garaagaraa telefoona keessan appilikeeshinii sobaa kanaan isin seenuu danda'a waan ta'eef ani immoo isa sirrii akka isin buufattaniif kanaaf karaalee amma isinitti agarsiisaa jiru kanaan akkasitti akka na hubattaniif kana hundayyuu dhiifnee isa tokkoffarra jiru kana maal goona isa tokkoffarra jiru kana buufanna jechuudha. Isa maal goona isa tokkoffarra jiru kana buufanneetiin itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Isa kana akkamitti akka buufannu isinitti agarsiisa. Maal goona asirratti isa tokkoffarra jiru san irratti akkatti goona jechuudha. Bifa kanaan akkana nuu bahee jira. Egaa bifa kanaan akkanatti nuu bahee kunoo bifa kanaan akkana nuu bahee jira jechuudha. Kuni Yaasin TVdha. Yaasin TV'n bifa kanaan akkasumatti keessa isaati suuraa iskiriinii keessa isaati. Bifa kanaan akkana nuu bahee jira jechuudha. Erga bifa kanaan akkana nuu bahee maal goona nuti dirqama daawunlood gochuu barbaanna jechuudha. Kanaaf asirratti daawunlood goona bakka ani amma irra marii kana jechuudha. Kana daawunlood goona jechuudha. Inni lammaffaan immoo inni kun TV Smart Android irratti fakkeenyaaf TV Samsungii akkasuma TVlee garaagaraa jechuudha. TV Android ta'e irratti kan karaa pilaastoriidhaan dalaguu danda'u irratti sheer gootaniitiin akkasitti karaa IQ'n daawwachuu dandeettani. Kanaaf mee Android irratti akkamiin buufanna kan jedhu wajjin ilaalla jechuudha. Android irratti karaa isin ittiin buufachuu dandeettan fakkeenyaaf Android kana irratti goona jechuudha. Asirratti goone
ani duraan buufadhee ture waan ta'eef kanaaf inni download again jedha irra deebiitii buufadhu jedha. Baay'ee xiqqaadha meeggabaayitii 4.8 kanaaf asiin akkasumatti buufattanii isiniin jedha. Kanaaf mee keessa isaa seennee waliin ilaalla. Egaa isa buufadhee waan qabuuf ani maal goona gara as seeneetiin ilaalla. Kana seenne mee baak godhee duuba deebi'ee ilaala. Keessi isaa akkana jira jechuudha. Akkuma reefu suuraalee isaa irratti ilaalaa turre sanii keessi isaa akkana jira. Kanaaf egaa akkana goone maaltu itti aana? Tokkoffaa irratti kan argamu akkuma argitan kana maaltu jira? Live kan jedhu jira akkuma irra maree kana agartee Live TV kan jedhu jira. Isa kana irratti kan barbaadne hordofuu dandeenya. Kanaaf mee nu maal goona? Inni itti aanu Live Event kan jedhu kana jira jechuudha. Maaltu jira? Live Event kan jedhu kana irratti hordofuu dandeenya jechuudha. Akkamitti akka hordofnu isinitti agarsiisa. Okay goona as tarree akkana goone Live Eventiin akkuma gubbaarra argitan kana kunoo so Live Event nu baasee jira. Live Event jechuun warroota tartiiba taphaa keessa galan takkaahu beellama sa'aatii taphatan san gahuu takkaahu yeroo itti taphatan san jechuudha kan agarsiisu eventiin suni. So asirratti goone maaltu itti aana? Bifa kanaan hundinuu taphataa jiran jechuudha amma jechuudha. So mee isa keessaa banee isinitti agarsiisa tapha tokkoon ilaaltanii. Kanaaf asirratti okay goona. Egaa okay goone fakkeenya sagalee qannafadha. Maaliifuu iyyuu danda'a waan ta'eef. Taphni kaawwan amma live irra jira. So waayifaan kiyya dadhabaa ta'uu mala. Kanaaf akkanumatti na hordofaa isiniin jedha. So bifa kanaan akkatti isinii barbaadeetiin isinii fida. Ani sababa shabakaa hin qabneef takka neetwoorkii neetagaa hin qabneef waafaaleen deebinee jirra. Egaa barnoota kiyya hordoftanii warroonni viidiyoon kun isinitti tole share like gochuu hin irraanfatina. Akkasuma subscribe godhaa. Yeroo gaarii.